...dubbachuudhaaf sanyii dhuguugaa asitti nutti labsee ka'ee akka roobaati xiyyiitii ummata walloo irratti roobaa jiru kun, roobaan garaagarummaa hin qabu. Yeroo inni hin roobaa rooba roobsiisaa'anii jedhu kun, xiyyiitii uummata keenarratti ummata Oromoo irratti xiyyiitii labsutti jira. nu ammo ajandaa godhannee gowwaa waliin maraataa waliin sakaraana waliin sakaraana ta'uu hin qabnu ummata keenya dagalee ta'uu qabna ummata keenya bira dhaabbachuu qabna ummata waloo dhiinni isaa jigaa jiru kana ummata keenya qarqaaruudhaan ummata keenya sagalee ta'uudhaan ummata keenya bira dhaabbachuutu nurra jiraata malee maraataa waliin maraataa ta'uu hin qabnu yuuno dhiiro mucaan kooti koodda malee funga hin deeminasiitti Fudhudeemaa fi dhismeenarraa kalbiin Namicha maraataa ajandaa waraanaa nuti lafsee ka'e, ajandaa biraa asitti nuu baasaa dhaggeeffa dhaadhiiroo. Waraanaa nutti lafsee ka'e maa kaleessa yeroo mucaan tokkoo fi intaloon sun gaafii isa gadi qabanii gaafatanii Abiyyi Jizmiin isa qabqeen muluun jijjiiramee dhiiroo.

Haati keessaa haadhaaf deemee fudhute. Wanta Oromoo akka isaatti cunqu laalaame rakkoo ka Amaaraatiif ammoo gubateetii onnatee dubbata wanta Amaaraatiif jechuudha. Garuu wanta Oromoo kana ilaalaa yoo maqaa Oromootiidhaa jedhanii. Namichi kun jizmiin isaan hin Gaararraa ilaaltanii gaararraan ammoo yoo ishee mukarra taa'attuu itti dhuftee yoo uffata adii kana uffattee jiraatte adiidhuma kana fakkaatu. Yeroo waayee uummata.

Takka du'aafi yoo duute hacaaluu biraafi yoo jiraatte jawaariin biraatti uf qopheessitee uf farramtee isheen dubaraas inni dhiiraas dubbatee jira jechuudha. Asirra suuraa isaanii as jechuudha oofuutti jira malee waan tokko isaanis wanti furmaata goonuu takkas hin waa gooneef hin dandeenye. Rabbiin bichaawwaa isaanii haa godhu malee jechuudha. Kanaaf namticha ofii isaatiin ragaa ba'ee jira Akka waraana ammoo. Woraan ammoo daangaa amaaraan naattuu hooggana jedhee jira miti. Isaatu akka gadi nutti bobbaasee uummata walloo'oo uummata walloo hiikkachiisu malee uummata walloo fixu malee abbaan kiyyaallee jalqaba uummata walloo irraa eegalee uummata walloo fixu malee uummata kosheetaan ittiin dammaqu, uummata kosheetaan hin tuqu. Uummata walloo lafaa fixu malee jedhee uummata wallootti waraana ammoo amaaraa lafsee jira. Ok goraana amaaraa labsuu isaa ofii isaatiin mirkaneeffate adda baasee nuuhimee jira. Garuu Oromoon koosheen Oromoo isheen kuni maal hubatti jecha qaleessa Abiyyi dubbate irra. Miidiyaa OMN siin hordoftan, miidiyaa boqqoollaa isaas hordoftan warri biyya keessa jirtu asirraa maal hubatta? Cabni Walloo Cabakeet jennee sitti himaa jirra. Sirna Mililikii sitti deebisaa jira Abiyyi jennee sitti himaa jirra. Achi irraa waan ati hubattu situu beeka jechuu Kana Oromoon wal'aahi duguu ggan walloon dhufte,duguuggaa Oromoo kutaa kudha tokkootii kana beeka. Hinshankina paarlaamaa irratti handireed handireetii dhibbaan dhibbatti himee jira.Waraana Amaaraa irra darbee waraana Tigiraayi uummata wallooti bobbaasee jira namtiki. Tigiraayin yoo isinitti abiyyi Tigiraayin ofii qofaadhaa cabse jettanii yaadani? waraana isaa qofaadhaan cabse jettanii yaadani?

kan oromoodha jedhee oromoo irraa dhala dha jechuudha kanaaf jennaan ummata wal la'oo kan dhiinni isaa lafa dhangala'aa jiru kan ammoo akka dhiinni nu jalaan dhangalaane ummata kana dirwachuu qabna abiyyi sirna abbaa isaa kan nutti deebisaaru hubadhaa sirratti arrabbi ofiin jedha namticha jedhu faana ammoo hoolayyii ta'uun deemnu dhiiroo. faana fi guu hin qabnu kana waraana inni nurti lafse kana akkamiin ofirra qolanna uummata kana bira dhaabannee waraana kana akkamiin ofirra dachaamna tawalloo tutte boru nu tuxxi tawallagga tuxxe ta gujii tuxxe nu tuxxee jirti tawalloo tutte boru nu tuxxi jettani dammaquu qabdan uummata kana bira dhaabachuu qabdan Ummata kana dirmachuu qabdan guddaa diqqaan ajandaa uummata kana godhachuu qabdan kaleessa. Waa'ee inni arrabbi jedhu malee waa'ee abiyyi'an rooba roobeera jedhu malee ajandaa waayee wal-lo'oo ammoo dubbatamaa oole. Girri batalaa isinitti diinni diina isin dubbatu, diinni diina sirriifatu, girri isaan maal gochuu qabdan ajandaa tokko ammoo hamma dubbii wal-lo'oo tana gara tokkotti, kuuttaniitti hamma dubbii cittuutti ajandaa biraa baafachuun qabdan. Ajandaa biraa jidduu maalii seenuu qabu? Dhiigaatonni jiru gati ta'ee fi agandaa biraa mahaliif fidee jiraataniiti biraa faana fi guudhaan isin irra hin Maaliif ummata kana karaa kamiin gargaaraa? Uummata kana karaa kamiin bira dhaabannaa? ummata kana karaa kamiin sagalee taanaaf? ummata kana rakkoo uummata kana karaa kamiin addunyaatti beeksifna? Kana ammoo dhiqqaa guddaan itti yaaddanii hojjetuu qabdan? Maaliif duguggan ummata walloo irratti dhufe Walahi kutaa kudha tokkoon hanqattu? Kutaa kudha tokkoon dhibbaan dhibbatti seenti kana shakkiin godhina? Udu mana keessan seenne mormadha gadi baya? Uummata walloo kanaa sagalee ta'an? Keessattuu dullootiin? Warra aan beekaa, warra an abbaa warra an hayyoodhaaf jettu? Badii kankee sirna miidhagina seenaa miidhagina hin beektaa akkamiin akka miidhaga Oromoo cabse? Akkamiin akka Oromoo daangaa cabsee Oromoo daanga Oromoo seene hin beektan warroonni seenaa qorattanii warroonni gugurtaaf hin jettanii hin beektan. Soo kanaaf jennaan maaltu isin irra jiraata? Ummata kanaa tokkoo sagalee ta'a. Barii bari dukkanaa bara miililikii isaan uumari. Bara miililikii ummata walloo cabsaa ture isaan uumari sagalee walii ta'aa ture bara ummanni durii walii lolaa ture bara waliin diina san lolaa ture bara. قرا كم مللي كن جاب سنة جاء ولي دجالة تأولي ولي فرد إرجسه وري ولي وران إرجسه هم أم ما تولوا أبير عبتها ترى بر برا جو كنا برا وام ينولوجي سنو برا أم ما تيجي نلاجيم واهون ده إزاجة تورا دك إيك أدك إيك أنا أرجتو دك إيك أدك إيك أنا أجيتو كنا كيساتي أم ما تكنا دك توني سنرنجروي ummanni kun amma hojjechuudhaan cabee jennaan wal'aahi abiyyi akkanuma rashana rashanii gisee tokkittii irraa naftanii.Mee waan biraa miti? Kan waraana guddaa isinirra gadhiise isin fixuu amma Oromiyaan guutuu maal keessa jirti?Mee Walloo dhiisaa Walloo hidhataa dhiisaa Hafuura sa'aatii kudha tokko darbiteetiin ispaaltii irra kophaa kee deemaa jirta? ji'a tokko duraa shashamannee keessatti sa'aatii kudha tokko sa'aatii lamaa. Harkaan keessaa sa'aatii maal godhuus paaltii irra deemtaaf hin ajjeemne mucaa qeerroo maal fakkaatu? Waraanni muraasni nu olii gadi socho'uun isin dhoorgitee jirti. Yoo waraana naaf xinyootaa isin itti gadhiise akkam taatan? Hafuuraafuursuu hin dandeettani? Hn dandeettan. Kanaaf maaltu jiraata? Falmaachuutti isin jiraata? ummata kana sagalee ta'utu isin jiraata. Uummata kana dirmachuutu jiraata. Uummata kana birmadhaa. Amma illee ammoo diinni nuurafaan jiru. Diinni ammoo alaa keessa nuurafaan jiru. Diinni alaa keessaan nuurafaan jiru. Boolla gadi nutti qotaa jira malee. Dubbataa jirtu ijoollee walloon baay'een isaanii. Ijoollee keenna kan asii galaa jiranii dhiiga isaanii dhugaa jirti naafxanyaan. Daandii ittin qaxxaamuraniitiin biyya isaaniiti galaniin qabanii. Oromoon Finfinnee keessa jirtu. Oromoon kutaan kun ijoollee walle ookataati. Kophaatti baasanu simadha. Kophaatti baasaan harka keessa jala kaayadhaa onnee keessa morma keessa jala kaayadhaa ijoollee walloo hanga diina qolataniitiin jedhaniif akka biyya isaaniitiitti hin imallee ijoollee kana nuu qaba nuu kunuunsa nuu an kabakaba. Ijoollee biyya suudara biyyaa galaa jirtu. dhiiga isaanii dhangalaasaa jirti Diinni nu faan hin jirtu. Diinni karaa kamiin gaccabsinaadhaa? Kana nuu malaa jirti. Boolla nu qotaa jirti. Feesbuukiin koo hin argu obboleessa kan koo. Wallaggaa biyya koo ka jettu hin argu feesbuukiin kan koo. Soo kana gatii ta'ee fi Oromoonni ammoo kutaan kun ijoollee wal'oo kan asirraa galaa jirtu nu kunuunsa nu Nuuqee harka nu harkatti nu qabadhaa ijoollee kan gaafa biyyi nagaa argatee jedhee galtee ijoolleen kun mana hidhaa kana keessatti dararamtee, cinqamtee, siqaa'ime argitee galte. Akka gaxxami galte. Eega galtee ijjoo ammoo irbaata rasaasaa ta'aa jirti. Irbaata naaf ijaanoo taata'utti jirti. Kana hoo maal gochuu qabdan Oromoon kutaan kun Dirqama Oromummaa kan kee akkamiin baatu! Ujoollee kana nu simadha! Ujooollee kana boba'aa keessan jala kaayadha! Akka ilmoo keetiiti! Ujooollee kana harkatti nu qabadha! Hamma ammoo gara cittetti cittutti ujooollee kana harkatti nu qabadha! Akka gara wallootiitti imallee ujooolleen kun! Biyyi waraana keessa jirti! Ummanacha keessa jiru! Waraanaan wal qabutti jira! Waraanaan tigilii bu'utti jira! Isaan ammoo akka qaxxaamuraniitiin achi dhaqanii irbaata rasaasaa hin taane, ijoolleen kun. Ijoollee kana birmadhaa ijoollee kana ufitti nu qabaatiis nuusi madda. Warri keessa jirtan. Kanaaf jennaan ummata Oromoo wallooti namtichi sirna sanyii duguugaa nurratti labsee jira. labsee jira. Bar namticha. Waan na-giddi keessa! Waan na-yaadachiisa keessaallee! Oromoo intala baraan hanga haa cimdu harargee fi ambo keessatti dubartiin kenna gudeedamtee ulfi garaadha bahaa ture. Beekaa akka biyyi ummata keenya dubartoota keenya guddeensise tu natti mul'ate. Jecha inni kaleessa jedhe keessatti. maaliif akkamitti dubartiin guddeedamteedhaa fi qocqaamta jedhee bara akkamitti sitti dhagaama dubartiin guddeedamte jedheesin jedhee bara kiyyaa waraanni zaan jaadanii sibiilaan guddeedamaa jira biillaadhaan sakkinaadhaan gudeedamaa jira akkamitti dubartiin guddeedamte jettaa jedhe dubartiin guddeedamtu caala moo waraanni sakkinaadhaan waraanaatu caala duunama mataa qabu ta'ee fi jecha kanaan jedhuu. uduu nama mataa isaa sirrii jiru ta'e usuu nama dhalee dhala qaba dubartii qaba haati manaa koo kun dubartiidha sirni sirni kun wanti deemaa jiru dubartii irra wanti deemu hundinuu akka waan dubartii koo irratti deemeete haadha manaa koo irra haati manaa koo guddamteeti jedhee fudhata namni sila dubartiin jedhaa bare hin cinnaayee fuula isaa malkiisa. Jazbaa kana ne, akamit dubartin gudeda mita jita, wurin ni gudeda maru sitin kochawu Dubartii gudeda si akamit ji dana motun ma biye bulkuta ta'on? motun ma biye bulkuka na miti Namni amni ɗin fayi jedhu dhiiru. je ɗodero. Shemi da kun, safu das kun, safu safu isa kun? Namichi kanatu ummata kennaa ishii, ummata kennaa kan walloo waraan itti gadhiiseeti garaa laafa jettanii yaadaa jirtanii, garaa laafa jettanii eegaa jirtanii, ijaan laalutti jirtanii, garaa laafa jettanii uummata kennaa kan walloo waraaniin inni itti gadhiise kana akkuma dubartii bar dhageeffadhaa isinitti nama oromoo, akkuma dubartii tigiraayi gudeedaa turan bari. Keenallee dubartii keenallee Dalqabu dubartii kennarraan dhufe Gudeeddaa dhibbaa dhibbatti agwal marraa bisimillee Gudeeddaan dubartii kennarraan dhufe ulfa gudeedanii ulfa garaabaasuun dubartii kennarraan dhufe jechuudha. Maa oduu waraana Tigiraayi ittiin labfesan himee kan dubartiin kenna gudeedamtee ulfa ijaa shanii ijaa garaabaa ture jechuudha. Baadhiittiin Oromoo yaartuuwwan akka hin jilliwwan akka hin gubanne hin Oromoo akkamiitiin jedha. Keena sanii olii bakka guddeedamee jira. Katigiraayi mootummaan ammoo gudeeddaa ammoo waraana godhate gudeeddaa waraana godhate jedhe mootummaa aduu harka wal harkaa fuudhee gabaasaafii jiru keenya sanii olti gudeedamee jira. so Kanaafuu uummanni Oromoo wanti isinitti himu lafaa dammaqa. yeroon isin dammaxxan kan namichi dhibbaan dhibbatti ifa baasee isinii dubbatee jira. Sirna duggugaa sanyii sirna mililiki akka isinitti deebisaa jiru dhibbaan dhibbatti lafa ka'ee dubbatee jira. Isinoo maal lafa ka'achuu deemtan? Isinoo maal gochuu deemtan? afaaniin hin taayoo taa'ee yoo teesse yookaan usii deema. So uummata Oromoo, meeqadha bilchiginaa kanaa buja laba baasee. Uummanni Oromoo lafa abayyi lafa dammaqqee kan biyya alaa jirtus ummata wal'ooti sagalee ta'e. Inni wal'oo dhangala'aa jiru, dhiirota dhangala'aa jira lafaa dammaqa! ummanni kun kootana gargaaraa, kootta amma waliin lolaas hin jedhaan jiru. Maa warra rooba roobuudha maal jettanii gadi nutti baatanqa yaasariidha oromiyaa keessa hudduu fiisisaa deemaa qaba hee nuu abbootii amantaatiin warra musliimaati jedhaatin deemtanii ummata barsiisuu deemtanii. nu ammoo warra rooba roobsisuu jettanii quraana rooba roobsisuu qabattanii quraana abiyyi sinibaasi siddan mariinii abiyyi baase aadaa kitaaba ammoo rooba roobsisuu natti fakkaata mee warri kitaaba sanii bitattanii dubbistanii itti natti himame kitaabichatan keessatti akkanatti rooba roobbisaa kitaaba bakka kana rooba roobbisaa jedhetii itti barreessa irraa dandeenya laata ኤ መ ኑት ህመ ወር ከታበ ስንት ዱብስት ከታበ እስታ ስትደም መርከ ጀደሱን አወል መረ ረቡብ ረብስ ሳይ ሞቱም ማን ሞቲ ን ትሮበፋን ኑ ን ትሮበፋን ረቡብ ረብስ ሳይ ጀደረ እስን ከተቤረ ታት ከናፍ ዱሎትን ምሁ መሀመድ ሮም ወሎ kanaaf dullootiin abbootii amantaa kan dhiiga wallu'oo dhangala'aa jiru kana akkasitti ilaaltee warri rooba roobsisuu takka gadi ba'aatii quraana rooba roobsisu abiyyuu nu mandhansee jira quraana kana ammoo baradhaa jedhaatii nutti hima isinitti amannaa quraana nabi mohaammed itti amannaa. kitaaba abiyyi rooba roobsisa jedhee katabetti amannaa achirratti waliillee adda baana addalaiyyi amna ummata don qoroo ija kamiin oromoo gadi baatanii ijumaa kamiin oromootti gadi baatanii dubbachuu deemtan abiyyi maratee jira abiyyi kufuu ga'ee jira abiyyi jiru osoo hin taane du'aan gadhiisuu ga'ee jira aangoo gatii ta'eef du'aan kufaa waan ta'eef jiruunin kufaa abiyyi jiruudhaan achirraan bo'o. Jiruudhaan ammoo du'aa dhalli mormatti haada godhanii qarbi mallasaatiiti. Qarbi mililikii itti dabalaniiti Alchiramdu'aa malee. Kanaaf dullootti dhaggeeffadhaan abbootii amantaa jettanii. Sheekii qeesiin ammoo amantaa kiristaanaa waaqeffataa Oktodorsii amantaa kam keessatti illee amantaa Rabbiin rooba Roobsiisaa jedhe in argine كان ذي عندي، جا رحل عندي. كان عارفين. إيه، كم كيساتو نمني روبر، امانتا أنت روم روبر روبسي شو ده اللي نجرب أول مرة مودم ما روبر روبسي سجرو أول مرة أجيان. قدر ده مريخنا كسرتي تكوجدين أجيان. مودم ما روبر روبسي سجرو. عوز بالله، عوز بالله. استغفر الله الذي. والله يكون شركي أعوذ بالله خناف يسينو شركا نوتي داشي أبوتي شيكو ليك عيسو لين أمو أبي جالا إيه في غاجر تاني ور شركي يا ربيك ور يا أمبولي, أمبولي اللي دو في أمبولي انت ينجر تيادا ور يا أمبولي وساتو اللي تي ور روبا روب إيه؟ ور روبا روب ور يا أمبولي كون أمو أمبولي اللي هنش أفدي إيه؟ Ampuji in illee yoosu bitittini ba'ti warra bitittin jedhe, bitittin dungo tanin ofuma bitittin jettani male. Walaahi wanti abiyyi harkise fida jiru kuni, wanti abiyyi sinin fide harun kuni, akka ƙosa ittin laalina, nufa akka ƙosa sinin itti jira. Akka laayuwate akka ƙalal ilaalina. ilalina. Kana sinin jedha keessattu batala wahi ummata wallo kana. Waayee ummata walloo akka laajatti hin laalina akka qal'aaniitti hin laalina uummata qarqarsa shamarran jedhina dhiira jedhina xiqqaan jedhina guddan jedhina uummata wallooti sagalee ta'a qarqarsan bira dhaabadhaa uummata kana uummata wanta qawwee naamiti kilaasha naamiti siin jedhaa hin jiranii kun ammoo asirra adiidhaa annan adiidhaa isin jechu malee isin hingalu ummanni kun kan barbaadaa jiru isii dhumatti nyaachisaan san barbaadaa jira malee qawwee naapiti kuma dhibbaanii siin jedhaan jiru. Kuma dhibbaan qawwee takkitti kuma dhibbaanii of dhiisanii ollaa isaanii hidhachiisee guuttachiisee jira. Ujoolleen isaanii kan biyya kana keessa jirtu garaa isii hidhattee beelaan jirtu, qorraan jirtu, dheebuun jirtu, hidhatteetiin hidhachiiftee jirti jechuudha. Isin ammoo. waanuma biraatti itti waanuma isa itti jirtanuu hin beeknu yommuu giraanuu gaba'ee jira wanti keessan kooshee qofaa oromoo isiin kutaan kun bara mililikii gootota ammo gootota wal amantiidhaan tokkummaadhaan mililikii hin eeboo itti naqaatiin isa dadhabsiisetti jira isiin kun eeboo itti naqumitti eeboo ofii ofii uduu mililikii ilmaan mililikii ittiin danda'u ofii keessan ofitti naxxanii ofitti naxxanii ofajjeeftanii jechuudha. kanaf ummata kana bira dhaabadha qarqaarsa ummata kana bira dhaabadha afaan qofaan dubbachuun nurra hinjiraat waan ni yattes kenni waan hin kenne guruppii keessa dubbattes kenni hojiidhaan agarsiis Waan hin kenna jette san kenni waan ni birri birrii ta'u maa birri kudhan naa kennite jedhanii isa harkaa fuudhuutu uffataan jiran isaan adha ammoo rasaasiin tokko ittiin kan qarabiree dhibbaan bitanadha. Dhibbaa shantama, dhibbaa 60, 70 itti galtee jirti. Maaliif rasaasni kun uu waddade? Uummanni kun akka kufuufi, uummanni kun akka cabuufi, uummanni kun rasaasa kana waan bitatuun gaafa dhabeetiin jedhe. ummanni kun harka diinaa xiqqoo fa'aa jira ol ka'aa jira? Ting godhaa yaada Mataa keessa isin galuu qaba. Rasaasa isaan diinatti lakkaa'atiin lakkaa jiran diina harka rasaasni kun dhumataa jira. Rasaasni kun ammoo qabeenya isaanii irraa bobba'aa jira uummanni kun. Qabeenya isaanii saamaa jiran Qabeenya isaanii osoo kan gurguranii bitatanii illee. Kanaaf maaltu irra jiraata uummata kana qarqara? Uummata kana bira dhaabbachuu? Dirqama isa oromummaa uummata kana bira dhaabadhaa uummata kana bir madhaa amanaa isinitti haata'u manni wal'oo kutaa oromoo uummata kutaa kudha tokko uummata kana bir madhaas in jiraa akkasitti jabaadhaa uummata wallookoo amshiraa isin faana jirraa isin wajji jirraa hoomaa isinitti dhagaamin itti muddaa dinni itti muddu jaalatti gaafa itti muddite hin muddamti amshiraa uummata wallookoo dinni kenna tokko isin wajji jirra. wan kam nusi niti kuta ne garbom nusi walin garbom si yeah? si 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 na bilisom nusi walin bilisom na bilisom ma na mo nusi nin adde bilisom ma bilisom ma yung kam nusi garbom ma kesi jira ye garbom nusi garbom ne iti chen nusi walin garbom ne haf na male bilisom nusi walin bilisom ne gam ne jira na male belom nusi walin belom ne jira na argan nusi walin argan ne male nyane nutin tolu nutin sifau tiga nun tauyu Dukkuba nutti taa'an malee oduu isin asitti dhumatan uduu isin asitti garaa hidhattani uduu isin asitti beeloftani nyaannee nutti hin toluuyyo nyaannee nutti hin goruuyyo. Kanaaf jennaan isin faana jirra abdiin kutinaa isin warra kutatee warra muratee itti ka'ee diinaatti warra kutata murataadha diinaaf gadi hin gadi hin jenne adda ammoo diinaaf hadhaltee gadi hin isin warri daandii jaarraa abbaa gadaatti amane isin warri jaarraa daandii amma waaqoo guutuutti amanee deemaa jiru isin ummanni koosheen oromoon kutaan tuunis yoo fakkeenya godhattee hidhatte isin irraa isin fakkeenya godhattee hidhatte fakkeenya isin godhattee diina isiinitti rorifamaa jiru kana isin wariin qolachuu yoo baatte ta'isii tanaayyuu hin geettu. Kan isin jechuun barbaada haamsiirraa simpaana jirra uummanni Oromoo biyya alaa Jartan daasporotiin uummata kana hirira bayaa isin itti mee jira nama itti hima malee itti hidhani jedhani. Uummata kana hiriira bayaa sanyii dhuguugaa abiyyiin irratti labsee jiru uummata Tigiraayi garaagarummaa takka hin qabu. Dhuguugan abiyyiin irratti kun dhuguugaa uummata Tigiraayitti itti labseen garaagarummaa takka hin Uummanni Tigiraayi mootummaa addunyaatti ammoo iyyatee sagalee argatee furmaata argatutti jira jechuudha. furmaati cimaa argatutti jira jechuudha. Hattaan uummata Tigiraayi kan daangarra kan buqqa'ettiin Suudaanitti gale mootummaa addunyaatti barachitti qalabaa jiru. Mootummaa Tigiraayi, sorry, mootummaa Suudaanis mootummaa addunyaatti bara. Achitti jechuudha uummata Tigiraayi. Keenna ammoo biyyee nyaatee garaa isaa lafatti deeffateetiin irbaata biyyee ta'utti jiraaba. Ufuma keessanii diina karaan banina. Gadi bayyaatiin uummata kanaa hiriira bayya sagalee ta'a. Hiriira bayya. Rabbii waan rabbiin beekaniiru sababa uummata kanaatiin addunyaan ifaan ifatti adda baaftee rakoo cocaa oromoo illee argitee hubateetiin. Nuu dirmatuu dandeetti nuullee kanaaf uummata kana gadi ba'aa sagalee ta'a. Hiriira bayaa bayyaafi maaf sa'aatii lama sa'aat akka hin gadi bayyaaf addunyaan nu dhageessisa. Kana isin hin jedha. kanaaf uummata ammallee maal godhani fa'aa? Ijibbaata garaa himaantu ba'a. Ijibbaatu jiru isinitti himna? Uummatatti Oromoo? Waayee hayyoota kootii asirratti xiqqoo dubbachuu barbaadaa? Yaa'im bilbilamuu, bilbilli! Akkam akkami? Waayee hayyoota kennaa warra ilaamee isinitti immoo ijoollee qaqqaalii kan kun warra na arrabsaa jiru? Adda baasee harka koo akkana isin qabaan jiru miti anasiin dagalee itti qabee bulookii itti xaqaxaqaa jira Itti dhiisaa hin deebiin deebisiinaafi. Akka inni kilimaa tokko waliin deebimnu aanaa taasifamuu bulookii hunduu isaatti ol qadaa deebii as ija laa baasaa jira.Iti dhiisa deebii deebisanaa fi isin hin jedha.Kanaafi waayee hayyoota keenyaa kana akka qal'aaliitti ilaalaa jirtanii abiyyi ammoo hayyoota keenya baasuu akka hin waa baay'eedhaan hubachuu dandeettanii.Waa baay'eedhaan mirkaneeffachuu dandeettan.Hayyoota keenya nuu bayaa hin jiran kaleessa ammoo lafee fakkaatanii gadi nutti bayanii. arginee boonnee dadhabamne boruu ammoo lafee sanuu argannaa lubbuudhumaan lubbuun jiraatanii lafee isaanii huqqachuu isaanii huqqatuun homaa miti. Jireenya ilma namaa isaanii cinqi kana keessa jiranii miti. Isaanii dhukkubsatanii guyyaa afurtama guutuu nyaata lagatanii miti. Namni kuunuu usuu nyaata usuu dhuguuyyuu dhibameeyyuu huqqatee lafee ni baasa. Isaanii seenaa. seenaa hinjirre hojjetanii miti jechuudha. isaanii seenaa hinjirre dadaganii miti nuyuu nyaannee dhunnee dhiqannee dibannoo iyyuu huqqannee akkas ta'uu hin fakkeenya namni tokko usuma nyaatu usuma dhugu usuma nyaatu usuma dhugu kan lafee ta'utu jira kan dhukumni isaas hin argamin uduu nyaatu kan dhibamutu mannuu kan huqqatuutu jira. Isaan ammoo lubbuu isaanii dhabuu deemaa jirra. booda haala abiyyi keessa jiru kanaan haala abiyyi ifaan ifatti gadi baasee dubbataa jiru kanaan hayyoota keenyaas deegannee jirra. Kutadhaa Oromoo yoo kutattan hayyoota kana hin baafattani. Muradhaa Oromoo yoo murattan hayyoota kana hin baafattani. Balaan kun hundi kadhaa qabaa jiru na dhaa? hayyoota kanaatiin. hayyootiin kun badii qabaatanii miti. Kabadii qabu gadi dhiisa kabadii hinqabne kan haqqi qabu qidimtoo keessa lubbuu isaa baasuu deema. Abiyyi hayyoota kana uduu baasuu barbaade nyaata guyyaa afurtama isaan lagatanii dha? Dhukkoo nyaataa nyaata akka barbaadanitti bayyaanati. Nyaataatiin nyaata laganne jedhaniitiin qaldii akkanaa qaata bira kunnee jedheetin gadi baay'ee miidiyaa irratti hin dubbatu. Uduu hayyoota kana baasuu kan qabu kana baasuudhaaf murtee tokko hin qabu abiyyi. Kanaaf isin muradhaa kutadha hayyoota kanas birmadha. Hayyoota kana isin Hayyoonni kun ujannu baay'inaan usuu jennee akkanatti eennu rakkoo hayyoota kanaa tan keessaa hin baane dhagaa'uu dandeenya.Boleenni qotaa quban qabnu kanaaf uummata kana hayyoota kanaa gaafa isaan du'an qofaa baanee iyyuu nurra hin jiraatu.Taka ammoo mana murtii sobaatti isaan deddeebaa jiran. Akka takka murtee argatanii jihatti murtaa'e waggaatti murtaa'e amata meeqatti murtaa'e murteessaani akka taa'anii lakkaatan godhamuu qaban. Hayyootaan kun badii tokko malee murtee tokko malee Kanaaf hayyoota kanaa dirmadha. Diinni boolla qotaa jira. Abiyyi yoo barbaade badee. hayyoota kana balese baduu danda. Inni badee jira yotin hayyootiin ne bade. Inni le jira esa hayota ke narganna e <coughs> esa na biji balese ne jenya kati ya nukamnu. Garu hayota kana dirma chunu rajrat. kana birma chunu Kanaafi hayyoota kanas birmadha. Keessatti warri andaas waraadha jette warri an oromoo bakka bu'a jette dubbatto waa baay'ee isin irratti argaa jira Warra garaa summii, warra garaa naqarsa. Gadi baatanii miidiyaa saatalayitii irra jiru. Irratti gadi baatanii uummata wallooti sagalee ta'aa jirta yaa kalboochi yaa amadoochi Maqaa harrii baaftan maqaa ammoo umuriidhaan achi kuttan malee silaa namni gaafa umuriidhaan achi ol deeme daa'ima dudduu daa'ima xiqqoo lafaa dhuftu hin ga'u isitti gadi deeba sanaan qataayu. Uummata Wallootii mii sagalee ta'aa jirra jettanii Jawaarii sagalee ta'aa jirra jettanii miidiyaa saatalaayitii irra hin jirre dhathanii kiftii citaa ooltan.

Garuu miidiyaa OMN baqatanii dhaxxanii miidiyaa jennee jaankaa irratti kiftii namni sagalee keessan isin jala fuudhee dhageeffatee uummata kana sagalee faayidaan qabne dulloota arrii malee mataa dhugaa mataa ittiin yaadduun qabne hin aftoota. summii qabdanii summii keessanii ifa baay'ee jira. summiin so, keessa adda baabayii bayeejira wallaahi yero baye dulaisinittan dula maalii wonta isinkessa jirtan quba isinqaba wan ta ef isinqeeqaan akkanan ka e sintuqaan jiru sira isinkeessa jiru beekaaf isinqeeqaan saroidhan Jawaar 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 jettanii. Jawaariin akkachi keessatti shamuka godhaa jiru, baqqalaachi godhaa jiru, dulloota isin warra ammoo biyya faranjii teessumaa miidiyaa saatalaayitii irra jirre teessumaa irratti afaan banaan wal ta'aa 24. Miidiyaan saatalaayitii irra jiraa? irra jiraa? Miidiyaa saatalaayitii irra jiru mee nattima? Mee miidiyaa biyya keessatti saatalaayitii irra taa'e manni biyya keessaa dhaggeeffatu? Summoota. abadan Dan Aabduun isinitti nima dhaggeeffadhaan. Isinii jirtanii hoogganamuu irra Ujuu Jawaar Mohaammadin leedduu ee Du'a Jawaar Mohaammadin hoogganamnanu. Akka Abiyyi dhaggeeffadhaa isinitti nima. Akka Abiyyi mililikitti amanee reefa mililikiitti boollee habaafatee itti sagadu, reefa mililikiitti amanu nu Du'a Jawaarii itti namanna. Isinitti nima. Jiraa keessanitti amanee isin jala hoogganamuu irra. Isin jala fiiguu irra. Du'aa jawaarii titta mana fidaa keessan fidaa jawaarii taasisa. Dulloota maal faayidaa qabdan uduu faayidaa kasama kanaaf kan dhugaatti yaadaniitii gadi baatanii yoo rakkoo tokkollee rakkoo dhuunfaallee walirraa qabaatanii yoo amma summiin gidduu keessan jiraate dhumaati ummata kanaatiif hidhamuu jawaarii laaltanii rakkina Oromoon keessa jiru laaltanii. Dhimma dhuunfaa irratti wal sani garaa keessanii garaa udaan baachuun dadhabni waa baachuun dadhabu garaa keessanii galli qimsitanii irra tartanii rakkoo uummanni kun keessa jiru ifatti baaftanii bara. Ifatti dubbattanii. Adha isiin ammoo jawaarru yoo du'e baqqalaa yoo du'e dhaga'eetti arganna jettanii yaaddan. Tasaasaachuu. Indi gonkoltanii jirtan. Baay'ee gonkoltarra jirtan. Walhaayyu Oromoon isin jala hiiru ni Mimm'eentii quba isin qabame. Eensaa tuisi hordofaa jedhame? Eensa jirtan fakkeenya yaay'ee bashirreessa jirtame? Gaafiis irraa qaba. Saahiba Jawawee. Dur akka gaarii dubbataa turte akka gaarii finiinaa turte. Hintee qoftoota ilma dhiiraati. Maaliif urga gaafa obboleessa kan ka'e Abiyyiis jalaa ajjeeseti akkamii hundatti wal deebita mushurraa taatee? Dhiirri xiiqi keessa galaa bar. Dhiirri diina gadi cabsaa barra eega dhiiga isaa cabsanii eega dhiiga isaa jissanii karaa diina jissuun qotaa barra miidiyaa irratti illee qara baatee dubbattaan dhiyeessee jirtu mushurraa taatee hunda ol deebite taa'uun qabu dhabboo yoo murataa taate yoo kutataa taate mos illee summii jara ka'aniitiin tusiseesaa mos odaa tusiseene jazbii kan kuni gagamaa amadaamichi bayi qodaa. Gaɗe soo kanaaf gatii ta'ee fi gaɗi baatee falmattu mabaqatee wayimmanii irraa urga gaafa adda obboleessa kee aga doye jaameeq jaameeq keessa jirtu obboleessa kee aga doye yaa yaa basheer mee ka iskelii ka heenookii ka ittaana haftii achuma kaaya jara summii keessa jirtutu keessa jira summii isaan keessa jirtu summii kaleessaa san tu keessa jira.

du'aa jaraatiin hoogganamna waan isaan kaleessa feesbuuk isaaniirra katabaa turanii hoogganamna malee isiniini hoogganamnuu oromoo namma isiniin dhageenne gaafa jarri kun du'anii namni quba isin qabu hin jiru Yaayyaa Bashiir si jaalanna si kabanya. Baay'ee Jawaar maammatiif taabaa turtee jirta. Sababa ati asirratti baatee Jawaar maammatiif sagalee fataatuufi obboleessaqees nyaatee jira biyya. Gadi bayii dhiirri ammoo hundatti deebee gumaan baafatu. Dhiirri afaan shaxaxa godhatee ol deebee harka qofaan katabee gumaan baafatu bar. Dhiirri us jedheetin ammoo hayyuu baafatu bar. Hiriyyaa kan keeti: Waliin shoora qabsoo keessa shoora guddaa taphataa turteetta Jawaar Mohaammad. Muuraatii yaayyaa basheer biraan naagaa sagalee kana dhugaa dubbattuudha.